Ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii silee baga jiraatanii akkuma jirtanitti nagayyi isin faana jiraatu. Mucayyoo kana viidiyoo ishee agartanii jirtanii Muktaar haadha manaa Muktaari ani akkamittiin obboleessi Muktaar eenyu maqaan isaa Bushaa moo akkamii eenyutu Bushaa maqaa ilma kiyyaati iyyuu akkamittiin na kabajuu didaa jettee baay'ee takka aarte jechuudha. Isheen akkamittiin inumaayyuu bishaan irratti naqaa inni garuu dubartii akka kee osoo argee ka gadi fageessanii owwaalanidha jedhee maaliif miira isa keessa jirullee baafate jechuudha. Mucaan kun inumaa haadha manaa obboleessa kiyyaa caaltuu duwwaan beeka malee siinsiyyuu hin beeku jedhee isheen garuu bakka kanatti baay'ee takka aarte. Baay'ee takka maaliif ani haadha manaa obboleessa keeti akkamittiin kabajaa na uwwita. Maaliif gaafa maatiin abbaa manaa keessa jibbanii baay'ee sitti dhagahama. Dhugaa dubbachuuf maatiin si jibban jechuun sheem. Inumaayyuu obboleessi abbaa manaa bishaan sitti naqu jechuun ilaalaa gamta akka haamilee si buusu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf an akka yaada kiyyaatti itti xiqqaate. Dhugaa rabbii itti xiqqaate maaliif jalqabaa namni tokko gaafa abbaa manaa namaa fudhatu itti yaadee fudhata abbaa manaa namaa. Ergi itti yaaddee waggaa dheeraa itti yaaddaa bara nama kanarraa fudhachuu qaba. Beeki osoo inni ijoollee qabu, osoo inni mucaa qabu, osoo inni haadha manaa qabu namni tokko itti yaadaa bara halkanii guyyaa itti yaadeetu akkamittiin haadha manaaf abbaa manaa sana adda baasee deemee irraa fudha. Battaluma ol kaatee fiigdee irraan fudhattu bara. Isheemtiyyuu ganaa mataa hiphattee itti yaaddeetu nama sana immoo wixii irraa fudhatti jechuudha. Garuu osoo kana gochuu dura qeerroon hin jira. Kan ganaa si barbaadu hin jira. Kan si jaalatu hin jira. Dhugaa rabbii shamarroonni keenya baay'een keessaaf warri durba taatanii warri ganaa gaa'ila dhaabbattan nama abbaa manaa qabutti heerumuuf hin fiigina. Dhugaa rabbii isin hin jira. Kabajaan argattani. Ijoollee baay'eetu ufumaa durba taatee ijoollee maxobbee taatee jaarsa dullacha bututa abbaa ijoollee meeqaatti illee ka heerumtu jira. Maaliif obboleetti kiyya siin qeerroo meeqa si barbaada. Amma mucayyoon kun hin bareeddi dhugaa dubbachuuf baay'ee bareeddi. As hafee achi hafee hin qabdu. Dhugaa rabbii waan takka wanti isheerraa hafee hin jiru akka malee bareeddi mucattiin kun dhugaa rabbii isiniin jedha. Kun ammatu teessee abbaa feetii maraxxee heerumuu dandeessi. Immoo Muktaaruma haadha manaa qabu mucaa qabu agixee jaalattee haga har'aa siqaa ishee arguu jirti jechuudha. Inumaa ofii ishee waan siqaa agartee hin qabdu caaltuu siqaa itti gashite makaraa itti gashite. Garuu bishaan obboleessi abbaa manaa akkatti sirratti naquu jechuun hagam akka sireebetti ilaaluu qabda. Amma bishaan kun hirreebe jedhama malee bishaan itti naqeen jedhamu. An akka yaada kiyyaatti itti xiqqaate. Sababiin isaa ati har'a maatii ofiifuu sababii keetti walitti bu'e. Sababii mucittii kanatti barka obboleessi Muktaar mana hidhaa ture. Muktaar obboleessa isaa kanallee kan lolee. Sababii ishee kanatti waan ta'eef hinumaayyuu deemtee maatii isaatiin walitti nu araarsa haadha manaa Muktaar waliin. Indee gowwummaa moo akkam? Kun amma beekumsadha eegama. Osoo illee nama duubaan fidattee akkuma jetteeyyuu Sa'idoo haa ta'uu hiriyoota Muktaar nama baay'ee jira. Deemtee agixee jaratti himattee harka duubaan isayyuu akkasitti caaltuu walitti nu fidaa nu araarsaa yoo jettee ookee duubaan. Garuu immoo maatiin ofiifuu siin jaalatu sababii keetti obbolaa walitti buuneetoo siin jedhu osoo maatiin hinumaa osoo intala kana argee albeetii kukkutee si baalaatti naqa osoo maatiin siin jedhu ati immoo ragaaf agixee haadha manaa Muktaar waliin caaltuu walitti nu araarsa. Kun immoo beekumsadha eegama kun maal gootaafi hinumaayyuu erga abbaa manaa irraa fudhattee maal goota haadha manaa xaraaramu hin barbaachisu. Dhugaa rabbii namoonni baay'een erga abbaa manaa irraa fudhattanii haadha manaa xaraaramuuf hin rakkatina hin dhiphatina. Maaliif maal sii gooti? Maal si fayyaddiyyuu xaraaramta? Atiyyuu itti yaaddee abbaa manaa ishee irraa fudhattee jireenya ishee irratti diigdeemi. Maaliif immoo haadha manaatti immoo araaramuuf rakkattu? Osoo hiriyyummaa ta'ee osoo jaalala ta'ee atu abbaa manaa irraa fudhattu sii galee ammoo deebistee walitti nu araarsa. Maal fayyadama isaanuu lama walitti araaramuun si jimma faayidaa takka hin qabu. Isheen mana ishee jiraattu ati mana kee jiraadhu bakka akkasitti bareeda malee walitti nu araarsa. Yoo walitti araartan maal walii gootu daabboo walii fiddu buna walii danfistu akkas wal keessa deemtu hin ta'an fayyada. Inda'u sababii Muktaaritti waa baay'ee ta'e obboleessi Muktaarii dhamu osoo Sa'idoo hin jirtu achi keessa tortoree badeera. Caaltuun haga har'aatti as baatee miidiyaa irratti hin dubbanne caaltuumtu maal akka isheen jirtu hin beeknu osoo uummanni cinqii kana keessa iyyuu jiru isheen immoo ol taaltee ani haadha manaa obboleessa keessaniiti waan ta'eef deemaa caaltuutti na araarsa ani haadha manaa obboleessa keetii na kabajuu qabdaatti. Bushaan sun garuu hin didi. Ani hinumaayyuu haadha manaa obboleessa kiyyaa ka beeku caaltuu duwwaadha. Kana jechuun maal jechuudha? Ofii kabajaa ofirraa fuute, ofii maraatte.
dhugaa rabbi osoo ani isheetii hinumaa ija maatii gurbaa sanaa hin baadhu bakka maatii sanaallee hin dhaqu dhugaa rabbi isiniin jedha maaliif godha maannaa godha maaliif namni tokko ergi jaarsa namaa fudhate maatii gurbaa immoo maaltu barbaacha yoo jaalatan ufiyyuu barbaacha ufani garuu gurbaan kun maal jedhee sababii keetti kan nuti walabne maatii kiyya waliin sababii keetti rakkoo adda addaa nurra ga'e siin hinumaa kasi ajjeesan yookaas immoo lafa gadi fageessanii kan keessa qotanii si owwaalanii sababii keetti namni hundi walabee jedhe nama akkas joo'ati immoo deemiiti haadha manaa waliin walitti araarsi ani haadha manaa isaati waan ta'eef deemii ittiin araarsi gaafa jettu sheem maaliif maatiinuu sin jaalanne maatiinuu sin feene maatiin ka jaalatu ka kabaju caaltuudha waan ta'eef faayidaa akkasiif hin qabu jechuudha siif inumaayyuu osuma gara fuula duraatti sargii godhattanii bakka anjiraami jireenyuma adda addaa jireenyuma fooyya'aa jiraattanii manuma keessan adda baafattaniiyyuu maatiin sin jaalatani bakka amma bileessi muktaar kun hinumaa intala kana hin fedhu jechuudha warra kaan hin beeku malee inni kun abadan hin jaalatu maaliif ree sababii isheetti walitti bu'anii sababii isheetti wal lola waan ta'eef ishee jibba jechuudha intalli simmoon intala jibbamuu qabdu dhugaa rabbi maaliif akka bifa ishee miti jechuun bifti ishee bareedee garuu immoo ofirraa bakka kun ikkoo ofirrummaa agarsiisa ergi abbaa mana namaa fudhattee fiigdee agxee walitti waraarsa ani ikkoo haadha mana obboleessa keetti na kabajuu qabda itti himteef si kabajanii itti himteef sin kabajanii bar yoo ati ofii kabajaa itti goote yoo ati maatii isaa kabajee namni sunillee deebisee si kabajuu danda'a jechuudha garuu yoo ati kabajaa ittiin goone akkamitti si kabajani yaa obboleetti kiyya dhugaa rabbi indee ofuma ofii ol utaaltee kaatee gurbaa bishaan akka irratti naqu goote amma mucaan kun mucaa kabajaa qabu dhugaa rabbi isheenillee amma situ okse caaltuutiin situ akkas godhe situ caaltuuf mala bale gurbaan kun gaafa caaltuuf mala male obboleessuma isaa waliin haa ta'uyyuu malee rakkoo caaltuu arganiitu caaltuun akkamitti akka isheen mucaa guddistu arganii caaltuun maallaqa of hirkaan qabdu akkamitti ijoollee kana guddifti jedhanii cinqii ishee arganiitu horii sana akka isheen fudhattu godhan malee caaltuu makanallee salphisuu danda'anii jechuudha garuu caaltuun nama kabajamuu qabu waan ta'eef salphoo miti kaa jechuun maatii muktaarillee kabaji maatii muktaar darbee miidiyaa mallee nama kabajuu caaltuun dhugaa rabbi jechuun caaltuu faarsuuf osoo ishee kana salphisee caaltuu immoo faarsuu osoo hin taane akkanumatti namarraa beekta ka baqa nama haasoosaa aabbiisaa madaallii isaatiin beekta garuu isheen kun namumaa gita bira akkana si godha amma gurbaa kanaan lafa jalatti abbaa hidhamu ilaallaa ittiin amma garreebsisti waanummaa gurbaan kun bishaan irra naqeef jecha reebsisti jechuudha kana jechuun maal jechuu are balaa uguma yokkuma bishaan jedhe balaa isheen qabattee deemtu balaa cimaadha dhugaa rabbi balaa guddaa kan namni walitti araaramuu hin dandeenye baattee deemti intalli kun abbo maali dubartiin akkasii bakka abbaa manaa fudhatte giiftii hojjara adda baafte taa'i mana kee bakka muktaar kee wajjin taa'i dhugaa rabbi namallee ofin abaarsisiin amma hordoftoota meeqassi arrabsaa jira dhugaa rabbi miidiyaa irratti illee arrabsaa jirani kana hunda okatteen teessu osoo anaasiite akkanatti abbaa manaa namaa hate hinufu miidiyaa masaarrayyuu dhugaa rabbi namuma hate sana waliin ta'a malee dhufu kun amma ija furee fayyaan kun inumaayyuu ganaa akkana godha ganaan tumsiisaa itti bari intumamtuu ati indee dhugaa rabbi nama ofirroo nama ofin kabajne namni kabaju bakka inumaayyuu ani intala keessanii yookaan haadha manaa lama keessanii na kabajaa maa dubartiin akkasii dhugaa rabbi ija jabeetti akkamii dhugaa rabbi namni akkamitti akkasii ija jabaadhaan jabaadhuan dhugaa rabbi maali kuni akkam